Haadha eenyu Kaalidi sila maqaan mucaa keetii Kaalidi moo eenyu moo Ismaa'eel? Kaalid Ismaa'eel kafatee ati. Way. Maal taate? Ilaalaa dhiisi. San dhiisi sun. Yaa Rabbii kiyya yaa Rabbii kiyya atiin dhufaatiin Kaalidii akka dhufaatiin Yesuus Kiristoositti hafte yaa Rabbii kiyya Ismaa'eeliin Kaalidiin fidi yaa Rabbi Kaalidiin fidi yaa Rabbi Kaalidiin fidi. Yeroo hundaa ji'a 5 geette yoo jennee ji'a 6 geette jennee nuti ji'an quba lakkoofneetiin jennu kama qullaa as bayan argina yaa rabbii kiyya kama pirootinii ta'ee qaama keessa badu argina yaa rabbii kiyya gadi nuu fidi yaa rabbii kiyya eegaa jirra yaa rabbii kiyya gadi nuu fidi yaa rabbi eegaa jirra gadi nuu fidi yaa rabbi eegaa jirra gadi nuu fidi. Aamiin. Pirootinii ta'ee qaama keessa akka hafe kana yaa rabbi gadi fidi gooftaa kiyya hin dandeetta yaa rabbi kiyya boonnee si kadhataa jirra yaa rabbi gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa yaa rabbi kiyya gadi fidi ifaajee ifaajee gurbaa diimaa lafan balleessin yaa Amiin rabbi amiin isin amiin maal guys ifaajee boonaa yaa baqqalaa rabbi jechaa jiranii lafaaxee akkam goona deem. ifaajee gurbaa magaalaa lafan balleessin yaa Amiin rabbi ifaajee gurbaa magaalaa lafan balleessin yaa rabbi amiin ifaajee gurbaa magaalaa lafan balleessin amiin yaa rabbi ati lukkuu keessallee waa buufta yaa rabbi keessaa nu buusi akkuma goote godhiti yaa rabbi keessaa nu buusi yaa rabbi gara kan keetti deeffanne gooftaa kiyya yaa rabbi hello. Waan biraa dabarse haa takkuma irratti haftee bara jijjiir change. Yaa rabbii kiyya yaa yaa rabbii kiyya gooftaa kiyya yaa rabbi makiina biyya keessaa uttaaltu fidi yaa rabbi makiina biyya keessaa uttaaltu fidi. Innante nama 900 kana keessa inshallah makiina biyya keessaa uttaaltu wallaahi qabi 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 mee takka qabi. Inde du'aayin afaan duwwaa hin taatu. Yaa rabbii kiyya qimamoota mana madaam keessa jirtu tana jechuudha. Warroota nu isaanii hin beekne eenyummaa isaanii hin beekne. Amiin Nu amiin jala jechaa jira taa'ee guys. gaafa Rabbiin gaafa dhaga'a nurra moo lola isintu dhaga'a? gaafa gaafa namni Hin barbaadu yaa rabbii yoo furdate qirtsiin isaanii badaa. furdinnaa miti Hin kadhatiin furdinna furdina. borciitii miti. Uf du'aayii Habiibti balleessite. furdinna borciitii miti Du'aayin abba. furdinna borcii hin jenne. No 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 itti godhi itti godhi deem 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 ዋው no hin Eh. barbaachisu ያምራል እንደዚሁ ቆንጆ ነው ባሌ waan biraa godhi አያስፈልግም Yaa rabbii kiyya siddis baakiitti baasiif. Yaa rabbii kiyya siddis baakiitti ወይ baasiif. ajaa'iba bar ajaa'iba bar aamiin fuluuzii karadhu Habiibtii kan fuluuz siddis fuluuz karadhu Fuluusii miti kan walli fuluus dhiisa habiibtii tiyya inni nu fuluusaa laal. Wannoodha fuluus maalitti fuluus jedhi jetti maal godha fuluus fuluus onni jedhu kan laal. Amma kan siddis baakii qabu gaayis akkanatti laal mudhii tan akkana qabee lafa kanarraa ol nama fuudhee gizeenni gubbaa kanarratti akkana kiisingii roomaantikii kana lax nama godhu gizeenni achii gad deebitu adunyaan tun laal adunyaan tun magariisa fakkaatti magariisa jechuudha gizee achi ol baatee kaatee achii gad deebitu sii galee kanaaf siddis baakii kadhadheef hiriyyaa teessanii waan ሲክስ ፓክ jaallattan jedhama kadhadhaa waan ደግሞ jaallattan. ስድስት pack አይባልም six pack afaan ingiliffaatiin barreessisi Six jechuun ingiliffaa siddis naa jechuun galee naa galee amaariffaani. ስድስት hin jedhin kaa ስድስት hin jedhamu su akkas hin jedhamu afaan ingiliffaatiin tolchi Ah, Habiibti waa meeqa ingiliffaan sirreessaa six jedhamaa naa galee ingiliffaan sixidha amaariffaan afaanuma siddistidha. ingiliffaa saniin akkasitti jee aboo Okay, du'aayii yaa rabbi balleessitee mucoota yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi ija uummata Oromoo nu hongessin nati gooftaa kiyya si kadhanna yaa rabbi Ara gudii barallaa. yaa rabbi yaa rabbi hin dandeettaati ija uummata Oromoo nu hongessin amma gara kan kee deebi'aa haftee ta biraa ispoortii deemnaa ispoortii deemna jettee Ee ganama ganama deemna shi. Halkan hin dalagnu. Halkan live seenna waan ta'eef. Mire yoom asirra hima. Adaa saniin fuyyuu kana booda wal quba qabaanna jetta habiibti tiyya. Bataam itti na barbaachista Wannummaa. baatee tiyya. Habiibti laa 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 galatoomi galatoomi wallaahi atiif seenaan gantuudha rabbi kakadhe seenaan Haadha asliitii fi faaxee ati gantuu akka walii. Allaa dhageeffadhu. Akka kiyyaa kana ta'uu qabda laa gaafa jaarsa kee dhufe si galee jaarsa keetiif sa'aa Laan yeroo habibti an sa'aatii jaarsi kiyya dhufetti mana kana keessa dhuftee qusqus jettee meeshaa qulqulleessitee waan nurra nyaanyaanne qulqulleessitee maal taate jettee hafuura dhadhooftee na laaluu qabda gaggabuun mala waan ta'eef. Excuse me, Galee. maal jechuu jaarsa kan kee si bira gizee dhufe namni biraa maa sii dalaggatii dalagattaa? Naga jirtanii jettee gizee inni ka'ee shaaworii galeetiin jedhe akkam taate Laa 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 naga laa jirta laa. jettee na laaluu qabda. Laa laa laa. Gizee inni dhufeetiin jedhe jechuudha si galee meeshaa kushiinaa keessaa saaloonii minaamina hiriyyaan kafanaadhaan inni kafanuu qabdu. Si galee Dhaggeeffadhu. ana dura Akkas yoo ta'e bari hiriyaan ta akkasii suni ofii dawwaltee ofii dhufti malee hoottu maarree naa godhe hoottu miroo naa godhe jettee bilbiltaa? Bilbil taa'ee wallaahi billaahi hin bilbilu. Laa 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 laa. Ofiin beeytee dhufte habibtii ofiin. Habibti tiyya gaafa ati inde wanna siin goone jira habibti tiyya. Yoo keessatti Oromoo biratti onnee Oromoo maraa keessan jira. Guys, thank you so much waan na dhaggeeffattaniif galatooma. Nagarree heerumeellee Oromoon 100,000 teessee na ilaalti. Nagarree isin. Haaya akkam jirta? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Haloo? Jirra jirra jedha Hacaaluu Hundeessaa dhagaa durbaa dargaggeessaan qabeenya muka keessaa birbisaa findeessaa wallaalli haa badu wallaala balleessaa nama akka maakii ooroo tana sirriitti jabeessaa. Baga naa jiraatte maakii tiyya lubbuu hedduun si jaaladha eessattuu sin jibbu. Dhannaa maakiyya isii walaleessaa xiqqishu sii gaazexeessuu Dhumattee? waan ati barbaadderra. Yee walaleessi. Innumanne na keessa jirti. Sii gaazexeessa waan ati barbaadde irraa gaazexeessummaa xiqqishuun boolaleessaa booda. Ayyee ayyee. Kabajam Kabajamtoota hordoftoota kennam akkuma beekamu namoota 1900 mana Maakishaa Ooroo jalatti kan argamu miidiyaaleen addunyaa yeroo ammaa kanatti gabaasaatii jiran. Haa ta'u malee Maakushee Ooroon tun yeroo ammaatti yeroo dheeraadhaaf miidiyaa hawaasaa irraa kan badde yommuu ta'u maaliif badde eessa dhayxe jechuun namoonni hedduu gama inboksiitiin nu gaafataatii jiran. Makii Ooroo jechuun nama onnee Oromoota miliyoonaan lakkaa'aman keessatti kan qaama qalbii namaa keessa jirtu yommuu ta'u namoonni hedduu maqaa isii dhahatanii kan ittiin tirtiran miidiyaaleen addunyaa wal harkaa fuudhanii gabaasaatii jiru. Haa ta'u malee irra hedduun namoota hedduu Maakushee Ooroo tana akka malee kan jaallatu yommuu ta'u addunyaa kanarraa ammootu irra hedduun nama kan dinqisiifatu ta'uun miidiyaaleen addunyaa gabaasan. Yeroo ammaa kanatti biyyoota akka Awurooppaa, Ameerikaa, Faransaayii fi biyyoota garaagaraa keessatti moobila osoo hin taane bifa TVtiin televizyiina keessatti daawwatamuun isii miidiyaaleen addunyaa gabaaseetii jira. Makii Ooroon tun moobila osoo hin taane yeroo ammaa kanatti bifa teeknooloojii ammayyaatiin Jiraatu qabda. Garuu maallaqa kan kee si galee quxxub godhachuu sirra jiraataa jechuudha. Amma laan namni hin beeku malee maakiyya kun maaneerii miti wiigii noormaalidha si galee amma wiigiin kun beeksisaan hojjedheef manicha garuu birrii kiyyaan hin hojjetan. Duubaay gise dammoo haadha garaa taate maashaallaa Duubaay gise deemtu. Ufuma guurta. Salaamni. Maashaallaa. Noora. Itti haa itti guys wallahi. Maasha moo kiiloo? Push gootan fayyee baraan. Deemuu qabu faamilii maal taatan? Thank you so much. Akkana push godhaadhaan ee amma fayyaan jira ግን guguddisaa gaa guguddisaa. Dhukkubee ilkii na dhukkubee bara.